Datta'ee xiqqisoo. Ooruun siyyatuun isa doyte. Xiqqoo gadiin ta'a. Rabbi si hamaa sayisidachi. Hawwii magaalaa tanan nagal. Nyaasumaan gatta waan kaayyaa. Yaa Allah nu nyaachisalla nurraa qabbi faalla. Qaamnu nuti dandeenyu dhiitichaa qaballa. Maallaqa illee silaa akka gaariitti hin qaba. Kuduraa tanaas gurgure. Dachii tanallee eegaa maallaqa silaanumaan qaba. Amma magaalaa faggaluu danda'ee bar. Magaalaa faggaluu danda'ee silaa inni nama nagalchu fa'aa harkadde. Sababa magaalaa tanan beeku nama saamuu jira jedhani. Anaa taatu haa guduunfatee deemu haayii maan sodaadheewu. La Rabbi khaliq amalanaadha. Malo malanaadhahi dukanaan karaa deemanaa sahii yoo sareen nacceetellee narraadhahi. Adawuuti jedhagaa gurguddaa Rabbi haa cafa quudhiis ooluu tanaan laalee dhufa. Dalattee guddattee jiruu baadiyyaadhaa waan beektu waan taate magaalaa keessattuu dalattee guddattee jiruu baadiyyaadhaa waan beektu waan taate bineensa gaaraatu oduudhaan barattee jaltee isaa fi leencaa waldaan baaftu beekte jaltee isaa fi leencaa waldaan baaftu beekte. Wewe andardaraami bo ishiishe hai dulluma ispoortii yoo taate dardaraa lakki imma dura jaba waan po bilchaadhu atiisi hin dandama tanaas jaalattiin galaadhiif ooruu wayyooyte maangoo paapayee disxaa kana disti guureetiin affeelaa wanni disxaa jedhanii fi disti guuruudha. Dadhabnee barca foona booma dandeenyu. Jiruu baadiyyaadhaa waan beektu waan taate bineensa gaaraatu oduudhaan barattee jaltee isaa fi leencaa waldaan baaftu beekte jaltee isaa fi leencaa waldaan baaftu beekte. Ikhiftaa khadu'aa'i khamilkii khamallaqa khafuudha. Neerummaa ta'u itti Faatumaa Shirootu ilaalu dullachillee ta'u ormaa godaayana irraa ta'uu maallaqa qabaniif jedhee anis amma maallaqa harkadhee bara. Usilaa magaalaa tana galeetiin tana gurgureetiin numaa lafa magaalaa bitadhaawu. Nama nagalchu silaan harkadhee immoo maallaqni ni jira. Yeroo duuba duunfadheetiin deemaa ammoo haadha Maammaddiin kan kamittiin magaalaa tana gala. Dadhabinma kuduraa fi maarree tana waliin guuraa oolu ganama ooluun taala. Laamma ciqilfadheetiin haadha Maamma kiyyaa birata. Abbaa Maammad hooy afaan kaayaa dhugaa bunaan irra see kaayaa sila. Jireenyi akkasitti ala malee waan dhaabee ooruu keessa isiinis manaa ijoollee wajjin gabbay ol seen sideem as deem dardaritti xiqqaa yoo mana dhufee maalittiin beeka dhiisi nu ba'a magaalaa galeetiin xiyyaa wajji qilfadha dhiroo sheexaanummaa muka qoree dhagaan ittara salaataatiin buleeme haadhuma Maammadii gammachuu malee. Baga wal fuune nulachuu harkan nu gammachuu galgala keessa gangalachuu. Nooraan abbaa Maamman ni mul'ata. Ammoo xiyya lataa jira ijaarsa kun. Har'a dhaqeetii ilaalisa warra magaalaatti fakkaadhee waan inni dalagate ilaalu kuduraatti laqata. Maallaqa inni gurguratan harkaa baase qoftiidhaan irraa itti dhiise. Anaa fi isa. Ni haga akka Rabbiin marqaa kanansiise mataa adda qabsiisee dhadhaatti naysiise
Jajjabaa akka kiyyaan faan liqimsaa guddoon fuusisee dugda keessa dhee walirraa buqaasee. Hanga dhufaatus dheenni ijoollee bakuluma jii. Ittiin. Haati maama kiyyaan way walirraa fageenya kana. Ooruu taa'ee mana siyaadaa oluu dadhabeen. Magaalaa wajji galleetiin ciqilfannee qamaanaadhis. Wallahi ni yoo dhume yoo. Ni taajirraadhis nurra makiinaa bitannee piipiipi. Daa'inaa fa'a. Nin gala magaalatti. Magaala. Mee maalummaa dhabe namni qabu jaartii. Haxara sii goote hirriibaa si qaafti. Rabbi darbiin rafeti galleewu baadiyyaa nagatti taa wali qabeetiin isin gurgura na dalagii malee naa isin dalagalleen jetta zamanni zamanuma akkamiin jira baranuma sakaafeetatillee akkana taate magaalatti duraa deema hadaa fi cinqii baadiyyaa tanallee dhiise hin deema diraalis haadhuma maamma kiyyaa fudhannaa dhumaayin kutaa Tinaalis ofirraa hin galulluuqa. Allah. Assalamualaikum Adero. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nagaa. Fayyaa. Jajjaba. Jirtu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nagaa qabdaami. Nagaa ya wallah. Fayyaa daamee. Fayyaa. Alhamdulillah. Asini barla akana kharak nagisen ol qaxaamo. Nama gaafadheetiin. Asin ol ni bahani haraganta khanaaje. Gaafadhe asin gisen ol goru asmatti serke. Abba adeera jettee harkana fuute. Asin ol ni bani jeetti nama gaafadhe kan nama biyya biraarraa deemaa dhufe. Warra biyya biraatu ibaran. Warra biyya biraati. Warra biyya biraati nuti immoo. Isin biyya biraarraa dhuftanii nuti biyya biraa dhufte. Maal jechuudha? Tan taa'ee gaafadhu. Maal jechuun dhagee? Adeeroo anjamu jirta moo? Anjamaa amata torba dura dhiifne amata torba dura. Na dhagee nama guddaadhaami. Ani amma biyya laalajeetiin biyya fagoorraa dhufe. Si erge. Hoggaan karaa deemu ol bahuu ni danda'anii jee hoggaan nama gaafadhu. Bahuu ni danda'anii. Ati ol nama baasu deemta moo ofiif ol bahuu deemta? Asiin ol bahuu deemta moo nafa ol baa? Ifiin ol bahuu deemta. Na ifiif ol bahuu deemta? Akkas taatu bayi gaasumaan oloo. Abbaa Maammat Adeero. Zeero. Na bira dhuftee salaamtaa na fuutee karaa nama gaafadhee asiin deemu jira asiin akkatti. Sansiin hin jenne bara Adeero. Bara dubbiin dheereessite. Nama guddaadhaa mi'ati. Wanniin ansiin jee imaltuun deemu jira. Karaan beeku asiin karaan ganda kanaan nama ni baasaa jee ganda gaafadheetiin asiin ol si baasaa naan ja'anii. Eessaa dhufte? Ogdoon ol qoxxaamunu karaarra si harkee Adeeroo jeesi bira gattaa'e. Harkanatti lallaatin akka nama dhalaa hellee dhooytu akkana harkanillee akkana goggodhe. Ati eessaa dhuftee gandi keessa eessa dhalatte? Ani dirree dhawaadhaa magaalaa dirree dhawaadhaatti dhaladheetiin Finfinneedha guddadhe. Garuu dhaladhee hammana gahee areeda baasee akkanatti guddadhee baadiyyaan taate hin beeku magaalaa malee. Ani laal baajaaja akkana caceetu makiina akkana caca'u fooqilee dhedheertu dhagaye dildila adda addaa fooqilee dhedheertu kana agaruu malee waan gartee baadiyyaan taate midhaan isiidhaa muka isiidhaa kana arkeen beeku. Waan kana agaruun qaba je'eetiin gochuu dhufe. Amma gaa. Saniif odoon deemu karaan sirra na fide. Amma dhagaye waan bareeddu fiddeewu. Amma kanaan si godha laata. Ati keessummaadhaami? Keessummaa. Biyyan beektu? Biyyan beeku. Biyyilleen sin beektu? Biyyilleen hin beektu karaa kana sirra na fide. Ilaalteef eega manni keessanillee magaalaa ta'e warra dirree dhawaati ati? Warra dirree dhawaa. Achi dhalate? Achi dhaladheetiin Finfinneettiin guddadhee siin jechuu jira. Finfinneen beektaami akkatti bareedu. Maalittiin harkee beeka Finfinnee? Ati Finfinneen beektu?
Finfinnee tamiin dhaqe. Haya. Asittuu finiinne. TV keessatti nagarree Finfinnee. Asittuu finiinne. Maal keessatti? TV keessatti nagarree. TV hin beeku. Kan namni keessa akkana. TV. TV nagarree. Biifi. Gizee namni keessa akkana. Biifi yoo itti faama malee biifi hin beeknu. Biifi malee TV illee hin beeknu mayi. Amma akkaan siin jee adeera. Abbaa kiyya. Laalamma. Manni keessa magaalaadha. Warri keessan abbaan kee ni jira? Ani afka abaabuun kiyya magaalaa dharraayi. Magaalatti akaakoo abaabuun kiyya daddalatanii guddatanii. Anis dirrumadhaa magaalaa guddadhee dhaladheetiin Finfinnee guddadhee. Finfinnee makiinaan faan ni jira? Waa hedduu jira. Makiinaa jira. Baaburaa jira. Xayyaaraa jira. Baabura. Akkasii walitti dhahamee akkasitti billisan jiru. Sanillee jira. Allah walitti dhawaa nuti jibootuma walitti hinee qonne malee makiinaa walitti hin himma duree. Mee akkiin siin jee numaa keessummoyteeti as bubbullee na wajji mana kiyyaas bultee ooruus laaltee waa hunda laaltee uftee achi boodaanillee magaalatti hin galuu fedha. Magaaluma sanittuu nagalchitaa warruma keessan bira. Ani nama akkanaan fedhu adeeroo. Eegoo warra magaalaa taate numaa waan bareedduun deemta gattaayuu. Tolfadheetiin ta'a. Ganama akka na lollolchiisa malee bara amala gaarii hin qabaa'u. Kunoo tolfadhee taa'e bakka. Amala hamaa hin qabu. Warri magaalaa akkanumatti ta'a. Warra magaalaa xiqqataa. Ciqilee ciisu. Nuti mudhiin fayyaa nuun qabdu akkanumatti atteenya. Akkanumatti teenya. Mudhiin fayyaa nuun qabdu nutillee akkanumatti teenya. Gatteenya. Amma akkiin siin jee eegoo warra magaalaa taatee magaalaa irraa dhufte. Anillee magaalaa sanitti hin galuu fedha. Amma kuduraa fi wanni hundi naa gurguramte maallaqa illee ni qabu. Maallaqa. Naa fi haati maamma kiyyaa amma magaalaa yaana jennee tattee. Dandagee. Nutuu magaalarraa lal dachii ajaa'iba qaba. Magaalaa dirree dhaatan qofti osoo hin ta'e Finfinnee irraa qabna dachii. Finfinnee guddoo. Adaamaa irraa qabna. Haaya. Gameeqaa qabna magaalaa guddoo biyyaa cufarraa namni dachii qabu. Warra keenya. Yoo atummaan magaalaa galuu barbaadde. Asuma tatteenyee Finfinnee finiinnee nutillee. Yoo atummaan magaalaa galuu barbaadan feetu Adaamarraa, feetu ta Finfinneerraa, feetu ta Direedhaarraa. Adaamaan oo magaalaa? Adaamaan magaalaa guddoo Oromiyaati. Ta Oromiyaa? Ta Finfinneetti aantee ta jirtu ta Oromiyaa ni qabna jettu. Magaalaa sani Adaamaa. Oggoo ol deemanii Finfinnee turraa oli? Finfinnee turraa oli. Isin irraa gadi? Akkasii. Tanuma irraa gadii sandaayi? Achi barbaaddus hambar filannoo sii godhu jira. Taate. Feetu Adireedhaa taatus. Hayyee. Nama gammachiistu. Gammachuu qabdi gammachuu qabdi. Dachii ajaa'ibaati. Gammachuu qabdi. Laal. Nama Islaamaati mi'aati? Suduuta magaalaa tana faatu jira jaanii beektaa. Suduuta kiyyee nagartu. Narraa dhoorkita. Dhagaye. Ilma adeera kiyyaati. Hattuu dirree dhawaa. Hattuu Finfinneedha. Kana hunda namni bulchu. Ilma adeera kiyyaati. Natti hin dubbatan. Boo wannuma feetee huusitti hin dubbatan. Akkas taatu ni yaana. Amma asuma buli. Kunoo kuduraalee nyaadhu maangoo cufa kutadhu. Ani hin beeku isii tana hin beeku kuduraalee tana. Firii isii agaruu malee hin beeku baala isiidhaa kanatti addaa baasuu hin danda'u. Addaa na baasisiin. Yaa boo asxaaya kana kophaa kiyyantaa ofeetiin mee abbaa maammassan bira dhaqee abbaa maammassan oduu warra jirtan dila qaba beeyta heetumaan gaamee bira dhaqee ismoo jibboo haara malee maaliin godha kaasa xaaya ijoollee namarra xiqqaa shariikuu namarra gurguddaa kana shariikuu gaarii beeyta heetiin gaamee deemee abbaa maammassan bira kaasoo dhaggeeffadhamee abbaa maammassan wajjaa sun. Akkasa kaadeeroo akkasittiin bakka kuduraa kanaas maalis ijaan agaruu malee firii isiidha. Baalaan hin beeku adda babaastee baala hunda na qaraasista achumaanuu maallaqa kee hedduu sankaa miliyoona 4 qabda manarra. Ka sanduuqa dardartee taa'u jirtu san. Maaligee natti waa beekaan ni dhoyse. Amma akkin jee. Qoy dooniyyaa meeqanigaa hisaabaan. Dooniyaa maali marxumaan faadhaan inni de. Dooniyaa gubbaa keessaan kaa'e. Bakka wanni marxoo guutuudhaa san yoo xiqqaate miliyoona 4 miliyoona 3 ta'uu hin oolu. Sanii anamma miliyoona 3 4 kayyattu san. Isaa dambaafne bar. Na amantee yoo siinaman. Laal yoo na amantee yoo akkannite fooqii ajaa'ibaa kanaan Finfinneerraa wahin feetus
Adaamaaree hojjettu feetus dirree dhaarraa feetus si jaaree si bitee lafa si irra jaaree achis galchee si garsiisa anummaan ati gartu kun lal nama islaamaatii maniin kun naa amane sujuudaan qabaanii gartaa areedaan qabaanii gartaa islaamni kam walaman arraata walaman naa amanii akkasiitii baala kanaa fi waa hunda jechuudha mana gagarsiisa siin barsiisa waan kana addaanaa baasta dool ka'eetiin takka tokkoon firiillee mukhallee siin garsiisa maallaqallee sittiin kanna rakkataan lama oguu dhufa kaara kool baasa sittiin kanna waa cufa likki dila kana iyyaallee ho'i gaariidha nama rabbiitii ka gaarii siin garsiisa waan addaan si baasa nagarsiif addaanii si baasa akkas tamam taate ol ka'eetiin mukaasii guree maangoos laal amma tanan beektu kana laalta taqaamni qoree qabu tana laal magaala firiin agarre firii tan agare laal amma bisxaa jaanii laal baala yaani magaala dhatti bisxaa de firii baalli isaa akkanaati kunoo kana baalli tanaa dhal tunoo tanaa dhal tunii laal amma burtukaan burtukaanni nyaata sun kana laal mi'aawaan san ganaa maangoo mi'aawaan san muuzaa laal mandariinaa timira wanni jirra jirtu ooruuti yaa keessa guyyaa 15 bulteeti jimaa jira mixaaxis mudaa jira baraaf waa warri magaalaa hin agarin waa warri magaalaa hin beeyne kun ijaan agaruu malee firii fi anarra bareefite ati iyaalaa mitimi ani waan ijaalummaa qabu beetu akkanumatti narraa laal qaama mukiyyar raa'u qara jara qofoonuu duran ta'e sidisa nama gari na wekasi hajo malla maja wal basa hajo malla maja wal basa dhageeffadhu maallaqa mana dhaqee fidama weensi himuu fedhe maallaqa ni fiddami weensi himuu fedhe amma wanniin ansi himuu fedhe laal wanniin ansi himuu fedhe ati waan kana qalbii keessaan qabdu duraan qalbii keessaaniin qaba bakka darbee na fiduu kiyyaa'u rabbi si lallabuudha bar hin beektu malee Bantat. Rabbi silan lah belal. Rabbi itu Abam Muhammad nanjete makan. Warra warko. Rabbi itu Abam Muhammad. Magalat hagalu. Sababi mucaa kanaatiin je anis biyya laalta je biyya keessa naqaceelche atilleen waan kana siyaachise walin nufi deerin beektu malee. Adeero. Aboo kasi dubbi. Amma kasi je muka kanatti qona laalchisteeti. Mana tol kutte maallaqa marqoo guutuudhaan kamana jiru san waa marqooleen guutuu bargaa hiluma keetii finje ati numa jira maallaqni mee laaleetiin sitti daqaayi wajjin ni fiddaami niin fida maallaqa hideetiin si kanna maallaqaas mukaas gaddeebilee guuradhaa wajjaanii suma jalaan deema hay baqa wanta laalla mungkin kan naga garsiisteeti ol kuttee maallaqa fide muka si garsiisu dole Abba Muhammad eenyuna yaa mata Abba Muhammad njau yoon ana bar hay Abba Muhammad hay kamu keesuma qabdaasa keesuma qabdaasa anaga hayya hay Allah yaa abbaan hin dulloome hay ilmamu meesharoo sanii anaga ananamo ilmamu meesharooti anatu ilmamu meeti hay ana keesuma qabdaaka ho anil mumme saroti mi bar magala diredaatiin dhufe wal beeytan magala diredaatiin hin beeytu ati Abba Muhammad hin beeytu magala diredaatiin dhufe boo ambar warra du'aa'iiti obboleessa kiyya magala diredaa dhalatteetiin jira waa mumme saroo kan kaasee kanamu anil mumme saroti mi mucaa baalagii akkasitti diboota hasbun anil mumme saroti warra magaalaa ceerbeesamo magaalaa ceerbeeka